السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زرجرت هردوتا تافيك بجمتو تداوتو تقيا وريتاتن هندي كيسانو بغنغان فتالي سننتا أشمار كفوني أمانتي برا وروني كبجان هندي كيسانو سننتا وروني ماتي كينا بارا تاتن من كينا لايك سبسكرايب شير gochuudhaan nu daawwadha. Har'a keessummaa kiyya ka akkuma agartan obboleettii tiyya tan kutosooti jechuudha. Akkasumatti immoo waan madaamiin tiyya isiif goote isinitti agarsiisne achiin booda dammoo gara gaafiif deebii titti ceenaa jechuudha. Haaraa biyya kana dhuftee na bira haaraa waggaa 8 booda wal agarree jechuudha. Naafisiin jechuudha waggaa 8 wal agarree beeynu waggaa 8 booda wal agarree asumaan mabruuk naan ja'a isinin ja'a saniin booda dammoo gara obboleettii tiyyaatitti isin fida maqaa isiitii fi eenyu akka taate isiniif ibsiti. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماتي سعادة بقى نقاطع تاني بقى نقانو إدن سنين جنة أبوليتي شي كنت صوتي عن مكة جدما أكما بيتان كان مكياني هارا هدية وكان موسطوتا أرمي في ديف تجرى إساسان إسنيت agarsiisna madaamii tiyyatu biteef madaamii tiyyatu akka biyya kana dhufte jennaanin madaamiin tiyya biteef jechuudha. Amma inni hadiyaa kana kaabantee isinitti agarsiisti isinuma biratti jechuudha. Tokkofa banamullee baatus sin beektanii jechuudha. Waan kanatti si bitame mee banadhuutini laalla. Ka itti aanu dammoo waa lamatu dhufe. Okay? Kamiin akka isin filattu ka isitu beekaa jechuudha. Akkuma beekamu madaamii diyyallee galatoomii jetteeni asumaan immoo gaafii tokko tokko anaafisiin wal gaafannaa jechuudha. Hikkafat ja'a jirra. Hikkafat maa inni garuu kasii bitte shittoo bareedaadha. Shittoodha garuu shittoo bareedaadha kasii bitte. bareedaa ta'uu nuulu Mee fidisii banaa sodaatte na fakkaate na jalaa caba jettee sodaatuun ooltu akkuma beeytanii hin sodaatte. أنا بسيبنا ما شاء الله. واو تاني بسنيتي مولتا أنا أرجع تاني هنا بدأم دسميلي مثلا أوب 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 سويت لقا ما شاء الله والله شتون بدأمت وانا በጣም ትበሬዳዳ እና ሄዱ ነመት ተላ በርባደን ቢታ አስነን ዘላ ሆኖ ተርጭ ጎዳሜ ብር ሜቃ ከተ ኢላላ ኢቲአን ሱዳን ሀዲያ ብራሌ ቢቴ ፊጅርቴ ሀዲያኒ ኢሲ ዋን ለማ ማሊኒ ኢኒ ቦርሳ ለማ ቢቴ ካናፊ ካና ጀቾዳ አኩም አጋርታን argitanii isa kana jechuudha. Hadiyaan madaamiin tiyya isiif bitte welcome gara biyya kanaatti baga nagaan dhufte kan jettu aynata lama argitanii እና እንዴት ነው ሲቲቶለ እና madaamii tiyya aga isiin jettee galateeffattu ka indhageeffannaa jechuudha. Waliin madaamii tiyya galateeffadhu achumaan warroota ajjala jiranillee waan isaan siin jaan kan beey مبروك سنجاني في وان سنجاني مبروك نانجتشو قبل مدامي تيجي تيجي رقامي غير مدامي تيجي سيبي توكي ما شاء الله أكملتي باينة تولي جرا ما شاء الله قالتومي جداني مدامي أكنا ناكين شكرا مدامي أكنا لنا هكين أكو ما قلتان مدامي تيجي حالا كنان أبولي تيجي سيمرتي ترتي جدا إسينو ممالي سيمرت لايكين مو subscribe mo comment dan simattani jechuudha. waan isin simattanillee isinitti yoonna jannaa jechuudha. akkasumas mee gaafii tokko tokko isiif gaafannaa isiilleen anana gaafatti anillee isii gaafadha. akkasumas waliin qoosaa waliin taphannaa waliin turra laayikiin godhinaati sim jaalala jechuudha. laayik godha injettani laalina like comment amma waan hundayyuu isiniif gaafii wayii si gaafadha. an killee ja'a qaba. killee ja'a keessaa killee lama cabsee jira. killee lama affeelee jira. killee lama nyaadhee jira. killeen anaafaaf meeqa isinillee hojjedha. killee ja'a qaba. lama cabseera lama affeeleera lama nyaadheera. meeqatu naafaan afurtu seefa
akkam ta'e lama cabsitee isuma affeeltee isuma nyaatte. Deebiin sirriidha. Isin nu deebisaa isinin jaa. Gaafii gaafatoo barbaadde gaafadhu. Deebiin warra koomentiidhaaf dhiisnee ture. Ayii deebisa. Yookaan anan sirrii ta'ullee mala. Sirrii yoo taate sirriidha. Isuma deebisa yoo sirrii ta'uu baatte dammoo bravo nan jaa laayikiidhaan laayikii dhoobsaa fi laayikii godhaa fi ishii gaafii itti aanu. Gaafattamaan gaafadha. Ishii hibboodha. Hibboo. Hibiib. Hobuluq hin jedhu. Hobuluq hin jedhu. hin jedhu. Laga yoo seenu hobuluq hin jedhu. Hin argan. Isin mee yaala maal isiniif fakkaata? Maal isiniif fakkaata? Lafa naa kenni. Yoo hin danda'e dafisi na eebbisi. Lafa sii kennu lafa akkamii haa kennuuf mee? Soqaa lafa bilaashaa soqaa mee kenninaa fe? Lafti bilaashaa wayiitti dammaasi qabeen Lafti hin bilaashaa hin jiru. jiru. Maaliin hin jiru soqadhaan hin jiru daddafi. Makkaa fudhadhu. Xiyyaa miti garuu waan hambaa namaa kenna. Makkaa Madiinaa xiyya natti as kootu natti as baqi maarri san hin beeku. Rabbi Makkaa Madiinaa na haa dhaabu du'aayi na godhaa jechumaan jechuudha. Bishaan laga yoo seenu hoboloq hin jedhu jechuun marfee yookaan immoo mindina marfee boorominya limmoo jechuudha. Limmoon yoo bishaan keessa seentu cal jettee seenti malee hoboloq hin jettu jechuudha. Hoboloq ka jedhu dhagaa faa manaamina sagalee hin qabu jechuudha. Ka itti aanu dammoo gaafii isii gaafadha. Ammallee gaafiin kiyya maal isitti fakkaata? Gaafii akkam gaafii itti aanu dammoo gaafadha jechuudha. Gaafiin kiyya kun ka isin hundaafuu gaafiidha. Deebisuu hin dandeettanii koomentii jalatti jechuudha. Itoophiyaa keessaa lagni dheerinaan sadaffaa ta'e laga kamii? Dheerinaan sadaffaa? Sadaffaa kan ta'e laga kami? Isin hoo deebisuu hin dandeettanii? Deebisa. Daddafaa. Laga Waabee? Laga Waabee sadaffaa? Laga Waabeedha sadaffaan? Naayil tokkoffaa? Naayil tokkoffaadha. Lammaffaan? Lammaffaa. Laga hara qooqaanu lakka. Amma deebii kana Waabeedha garuu. isin yoo argatte jedha. Yoo isin hin argatin dammoo gaafii keessan koomentii jala barreessaa. Gaafii keenya dammoo nu isin deebisnaa jechuudha. Viidiyoo itti aanu irratti jechuudha. Ishee itti aansee harri guddaan Itoophiyaa keessa eenyu? Hara Xaanaa. Xaanaan guddaadha. Guddaan Xaanaadha. Deebiin isii deebi'ee jira. Xaanaadha. Deebii keessan as jalatti kaaya nuummoo deebii itti aanu. Deebii lammataa deebii viidiyoo biraatiin isiniif dhufnaa jechuudha. Gaafiileen kenna akkuma itti fufeetti jira. Gaafii haga dhumaatiitti nu dhaggeeffadha. Warroonni laayik sabskiraayib nuun godhin laayik sabskiraaybii keessan itti nu roobsataniin har'a booda gaafiif deebii kennaa fi wantoota nama taphachiisan wantoota gammachiisoo fi taphatamaa ta'e isiniif qopheessuu fi like, comment, subscribe gochuu keessan immoo hin dagatinaa isinin jenna. Maatii keessan kan duraa irratti anis waan dabalameef isinis nu gammachiisa. Namni lama waan argachuu qabu like keessan sirriitti roobsaa. Yoo isin like argatte waan isin godhu anatu beeka.